Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Baga har'a geessan jechaa sagalee Waaqayyoo keessa koo kaa'ee isiniif hiruudhaaf gara kana dhufeera. Waaqayyo inni yeroo kana nuuf kenne maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Mata duree kan Waaqayyootu caala kan jedhuuniti hamma yeroon keenya nuuf kennetti waliin turra. Waaqayyo inni carraa kana nuuf kenne maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u jecha. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa lamarra isa jiruun isiniif dubbiseetan gara sagalee Waaqayyo nuuf qabutti deemna jechuudha. Gooftaan ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Yaa Waaqayyoo qulqulluun akka keetii tokko illee hin jiru. Si malees kan biraa hin jiru. Akka Waaqayyo keenyaas kattaa kan namaaf ta'u hin jiru jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Amma gara sagalee Waaqayyootti otoo hin darbiin gara kadhannaatti faarfannaa tokko waliin dhaggeeffannee gara sagalee Waaqayyo nuuf qabutti darbina jechuudha. Obsaan nu duukaa bu'aa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u jedha. Hallelujah. Hallelujah. Herrega jaalalaati ofiitti naa qabe. Ee abdii koo haaressee Yesuus dhaabbata koo jabe. Ee gulantaa lakkaa'eetu na tarkaanfachiise. Ee madaa darbee baay'ee gooftaan na irraanfachiise. Haasaa mararraadhaan garaa koo moogise. Jaalala gubaadhaan onnee koo na maqse. Qoraasee danfiseetu dhimbiibi na baase. Leenji'ee lafeen koo colloome na fiigse. Haasaa mararraadhaan garaa koo moogise. Jaalala gubaadhaan onnee koo na maqse. Qoraasee danfiseetu dhimbiibi na baase. Leenji'ee lafeen koo colloome na fiigse. Kassaataa yaadee dhaba waan hin godhu. Goota goota caaluu jalaa jalin jedhu. Goota goota caaluu Yesuus jalaa jalin jedhu. Bakkee onaa keessaa na argee fagootti. Eenyuun na daangessaa sichi jaalladhee hangooti. Eenyuun na daangessaa jaalladhee hangooti. Erga araara isaati namni badee nafu. Namni badee nafu. Ilaa jaalala isaa nama arsisee safuu. Nama arsisee safuu. Erga araara isaa namni lakkii badee nafu. Namni badee nafu. Ilaa jaalala isaati nama arsisee safuu. Nama arsisee safuu. Olkaasee gabbuuseeni taa'ee bitta boore naannabee maan gitu foon gosa dabsiisee isa miicee gootu inni jaajan tuffatu. Odaan isaan irraatu garaa koo dadhabeeti malee kan na fiisu, dafqa koo facaasee, isaaf yoo maal ta'e, kan gooftaan na aarsu, kan gooftaan na aarsu, kan gooftaan na aarsu, kan gooftaan na aarsu, lakkii kan gooftaan na aarsu, kan gooftaan na aarsu, kan gooftaan na aarsu, kan gooftaan na aarsu, lakkii kan gooftaan na aarsu. Gooftaan isin haa eebbisu. Gara sagalee Waaqayyootti darbina jechuudha. Akkuma isinii dubbise Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 2rra si jiru isinii dubbise. Kan akka Waaqayyoo hin jiru. Jaalalli kan namaarra, kan firaarra, kan abbaarra, kan haadharra, kan obboleessarra kan Waaqayyootu caala. Namni yoo si jaallate haala kee ilaalee, humna kee ilaalee, wanta ati irra jirtu ilaaleetu si jaallata. Waaqayyo garuu akkas miti. Jaalalli Waaqayyo waan tokko irratti hin hundaa'u. Waan nu jaallateef isa qabu tokkicha ilma isaa gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin nuuf kenne. Jaalalli Waaqayyo ho'aadha. Jaalalli Waaqayyo gubaadha. Har'a nama jaallatee bor immoo nama hin jibbu. Waaqayyoof galannaa ta'u. Ani ofii kootii kan akka Waaqayyootti kan naaf ta'e tokko hin jiru. Amma har'atti jaalala Waaqayyo na jaallateen waan tokko fakkeessuyyuu hin danda'u. Obboloota ko, macaafa qulqulluu kana yoo ilaaltan Ilqaanaa nama jedhamu tokko asirratti argitu. Ilqaanaan dubartoota lama qaba jedha. Tokko Haannaa jedhamti, tokko immoo Phiniinaa jedhamti. Phiniinaan haadha ijoolleeti. Haannaan garuu ijoollee hin qabdu turte. Kan Waaqayyoon sirriitti waaqessu, kan Waaqayyo duukaa deemu, kan Waaqayyoon jaallatu, kan Waaqayyo wajjin walii galu Hannaadha. Kan garuu ijoollee godhatu yookiin immoo akka waan waan hundumtuu akka ija namaan ilaalutti wanti mijatuuf garuu Phinaanaadha. Kan nama dhibu keessaa yeroo tokko tokko gaafa jal'ootaaf ta'ee nama qajeelaa tokkoof immoo gaariin ta'uu didu. Garaa namaatu nama moogaa. Garuu akkas miti. Hannaa gadameessa ishii kan cufe Waaqayyoodha jedha. Dhimma hannaa keessa dhimma kan qabu Waaqayyoodha. Garuu haa ta'u malee Ilqaanaan kun yeroo waggaatti yookiin immoo yerootti Waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessu tokko qaba. Yeroo itti Waaqayyoodhaan gaaratti ol ba'ee Shiilootti ol ba'eeti Waaqayyoodhaan waaqeffatu yookiin immoo aarsaa dhiyeessu qaba. Achi keessatti gaafa ba'an Aannaan isheen baati. Phiniinaanis faanaa ol hin baati. Ijoollee ishee fudhattee gaafa isheen deemtu Haannaan garuu gaddaan garaa gaddaatiin deemti. Eenyuun Phiniinaadhaan arrabfamaa ijoollee ishee baachaa deemti. Isheen kun garuu boo'aa deemti turte. Kanarratti Ilqaanaan akka jedhe ati maaliif boossaa? Ani ijoollee 10 irra siif hin caalu. Kottaa jaalalli namaa hamma kanatti miti. Namni keessa namaa namaaf hin beeku. Namni madaa namaa namaaf hin beeku. Namni isa garaa namaa keessa jiru namaaf hin beeku. Otoo beekee siif deebisuu hin danda'u. Miidhama irratti miidhama sii dabala malee. Otoo beekee siif furuu hin danda'u. Waa biraa irratti waa biraa sii dabala malee. Waaqayyo garuu beekuu duwwaa miti. Hiikuudhaan, gargaaruudhaan, fayyisuudhaan, haleluuyaa. Deebii deebisa Waaqayyo. Mana duukaa ta'a. Haa ta'u gaa ol hin ba'u turani. Siin isee kana siif hin caaluu ree? Ijoollee 10 irra siif hin caaluu ree jennaan laqqeetti. Isheen gadda ishiitti buute. Isheen boo'icha ishiitti fufte. Kan Waaqayyootu caala. Obboloota koo Waan ollaan keessan ittiin maraatu, waan qabeenyaa fakkaatee waan mul'atu fakkaatee ittiin maraatu faana sammuu keessan hin ergisiinaa. Inni isaan warri lafaa ittiin jal'oonni ittiin maraatan yeroo muraasaa fi bor garuu akka cidii hin ta'u. Jal'oonni akka qilleensi fuudhee adeemuuti jireenya isaaniidha. Mana hin qaban, iddoo hin qaban. Garuu kan keessantu caala. Gooftaa qabdu kan keessantu caala. Jireenya jireenya caalu gooftaa wajjin jiraachuudha. Gooftaa qabaachuudha. Qabeenyaan gabaa gooftaa qabaachuudha. Gooftaa hin qabu taanaan wanti hundumtiyyuu homaa hin qabu jechuudha namichi. Iddoo hin qabu. Namni oolee galma hin qabu taanaan maal gatii qaba? Iddoo itti boqotu hin qabu taanaan maal gatii qaba? Garuu kan keenyatu caala. Jaalalli kan Waaqayyootu caala. Qabeenyi kan Waaqayyootu caala. Jireenyi kan Waaqayyootu caala. Kan Waaqayyootu caala. Innaani gaafa iddoo sanatti oddoo aarsaa gana Shiiloo ga'an gaafa galateeffannaadhaaf biyyi gugguufu aannan garuu hinuma boossi jedha. Hinuma boossi. Hinuma boossi. Garaa ishiitu dide hinuma boossi. Achi ol ka'ee lubni iddoo sana ol ka'eetu Eeliin maal ijaa boossaa iddoo hin machoofte yoo ta'e gadi baatee of keessaa hin baaftu. Iddoon kun iddoo boo'ichaati, iddoo boo'ichaa osoo hin taane iddoo galataati, iddoo faarfannaa ta'e. Lubnis waan balleessineef dhugaadha. Guyyaan sun guyyaa galataati malee guyyaa boo'ichaa hin turre waan balleessine. Garuu isheen isa keessa ishii jiru, waan garaa ishii keessa jiru, utoo Waaqayyo akkas naaf godhe, utoo Waaqayyo na gargaare, anis akkatti nama galataa nan ta'a wanta jedhudha mormii ishii. Anis kinaa kuna silaa fideetan Waaqayyoof kennan ture. Silaa fideetan Waaqayyoodhaaf dhiyeessa ture wanta jedhu ture. Gaaffii ishii. Kan Waaqayyootu caala. Waaqayyo isa caalu siif kenna. Atis nama galataa taata. Atis hin galateeffatta. Atis gaarummaa Waaqayyo dubbatta. Melarrasse kababa koota babakiya. Halleluuyaa. Imimmaa naqa malee imaanaan nyaatu. Galmeessee kaa malee inni seenaan dagatu. Imimmaa naqa malee imaanaan nyaatu. Galmeessee kaa malee inni seenaan dagatu. Kan Waaqayyo irra irra keessa miti. Jaalalli Waaqayyo irra irra keessa miti. Waan Waaqayyo namaaf godhu irra irra keessa miti. Waan Waaqayyo namaaf gochuu fedhu waan xinnoo xinnoo miti. Nu immoo waan xinnoo sana waan dhabneef komii keenyatu baay'ee. Barrima xinnoo tokko malee waanuma xinnoo tokko otoo nuuf kenne jennetu barbaanna. Garuu yeroo Waaqayyo eeguun gaariidha. Kan Waaqayyootu caala. Yoo baname kan Waaqayyootu caala. Kan nama dhaggeeffatinaa, kan diinaa dhaggeeffatinaa. Yoo ta'e kan Waaqayyootu caala. Jireenyi kan Waaqayyootu caala. Macaafni qulqulluu yoo fudhattani manni Saa'ol gadi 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 adeeme. Kan Daawit garuu ol ol adeeme. Maaliif? Saa'ol Waaqayyotu tuffate. Daawitiin garuu Waaqayyotu filate. Jireenya filatamaa wayya obboleessa ko. Ekeleen akkas ta'eedhaaf akkas ta'utu irra jiraatan jedhiin kan keetu caala. Isa kan keetitu caala. Haleluuyaa. Garaan kan dhiphatiin ofuma waan waan qabdu wallaaleen Waaqayyo garuu gaafa dhufu ija si guuchisa. Waaqayyo garuu mee yeroo itti si yaadatu waan gaariidhaan isa maqaa qabuun si yaadatu barbaada malee Waaqayyo waan maqaa hin qabne waanuma xinnoo tokko waan gatii hin qabne si kennuun barbaada Waaqayyo. Waan isas galateeffachiisee siinis mataa kee ol qabu barbaada Waaqayyo. Naani Yaa lubaa dhugdu'a lubbuu keetii ani kanan boo'eef otoo Waaqayyo mucaa naaf kenne anis akka warra kaanii fideen Waaqayyoodhaaf kennuun danda'an ture. Waaqayyoon galateeffachuun danda'an ture. Waaqayyoon eebbisuun danda'an ture. Maqaa Waaqayyoo eebbisuun danda'an ture. Kanaafidha malee wanti na boossise waa biraa miti. Waa'ee nyaataaf dhugaatii miti. Dubbii biraa miti wanta jedhu of keessaa qaba. Agigaa innaan akka isheen amante isheedhaaf ta'e akka isheen murteeffatte isheedhaaf ta'e isheenis waggaa isaatti haadha galataa taate Saamu'eel raajii guddicha godhatteetu fiddee aarsaa dhiyeessitu waa osoo hin taane Waaqayyoodhaaf laatte. Waaqayyo waa sii laata garuu Waaqayyoofi dhimma baasa siifis dhimma baasa nama galataa mootaa ta'atis. Haalleluuyaa. Saamu'eel isheedhaaf kenne. Ilaalaa seenaan Phiniinaa achumatti hafe. Isheen haadha ijoollee saddeet ijoollee baay'ee kun achiyyuu hin kaane. Baay'ee qabdeedha macaafni qulqulluun. Garuu tokkicha Waaqayyo isheedhaaf laatetu ila raajii guddaa ta'ee seenaadhaaf dhalootaa dhalootatti darbe dhimma baasu ta'e. Isa dhaqee mee iddoo qulqullummaa qulqulleessu, isa iddoo mee mana qulqullummaa sirreessu, isa dhugaa qajeelchu ta'e Saamu'eel. Obboleessa koo, obboleettii koo kan Waaqayyootu caala. Pheniinaan haadha ijoollee baay'eeti. Humna qabdi yeroo sanatti hin tuttutti hin bossifti. Garuu maqaan ishii badaa waanuma amma kanatti ol ka'ume. Waanuma achitti achitti hafe wayii kan ishee kana ilaala kan Waaqayyootu caala. Jireenyi kan Waaqayyo namaa kennutu caala. Ayyaanni kan Waaqayyo namaa kennutu caala. Yeroo tokko tokko nam tokko tokko nama fakkaachuu barbaadu. Yoommoo deemanii gahuu dadhaban immoo nama hinaafu. Garuu baay'ateef miti guddateef xinnateef osoo hin taane kan Waaqayyootu caala. Maal godha tokkichichatu caala. Saamu'eel tokkichatu caala. Waaqayyoof galannaa ta'u. Egaa akkas jette an. Akkas jette maqaa isaas kadhannaa. Eh? Ani Waaqayyoon waanan kadhadheef Saamu'eel jettee hin moggaafteedha. Deebii kadhannaati. Waan Waaqayyoon kadhatteti Waaqayyo immoo isheedhaaf deebise. Waan Waaqayyo naaf deebisuun ilaala yookiin immoo ilaalu kan barbaaddan Waaqayyo deebiidhaan gara keessan hin dhufa. Kadhannaa ishii isheedhaaf laate. Isa isheen dhimmitee murteeffattee kadhatte isheedhaaf laate. Ija gochise Waaqayyo. Isa maqaa qabu. Egaa akkas jette. Yaa warra of tuultotaa itti afaan keessan qabaa itti. Eh? Waaqayyo mee isin warra quuftotatti daaratti hin dabala gad isin hin buusa jette. Warra dadhaboota garuu warra tuffatamoota itti ol fuudhee itti iddoo kenneef iddoo guddaarra hin kaa'ette. Waaqayyo beekaadha jette. Beekaadha Waaqayyo jette. Kan nama dhibu keessaa Waaqayyos dura beekaa gadameessa hannaa kan cufe Waaqayyodha. Maaltu beeka? Isa cufamee ture. Waaqayyotu harka keessaa qaba ta'uu danda'a. Tarii wanta isa rakkisaa jiru kana Waaqayyotu dhimma keessaa qaba ta'uu danda'a. Tarii isa si boosisaa jiru kana Waaqayyotu dhimma keessaa qaba ta'uu danda'a obboleessa koo obboleettii koo. Ayizoo kan Waaqayyotu caala. Hamaa yoo ta'e iyyuu gaarii yoo ta'e iyyuu ilaa yoo nutti hamaa fakkaate yoo Waaqayyo kan inni waa fidu barsiisuuf fida. Amame gadameessa hannaa yeroo Waaqayyo cufe kana waanuma abaarsoo hin fakkaatu. Waanuma mee takkaa Waaqayyo mee Waaqayyo abaarsa hinna tooniiti. Bayyasuusim bayyasuusim abaarsa hinna. Waaqayyo yeroo tokko tokko waanuma nuyi kadhannu nuuf laata. Nama lamatu yeroo tokko kadhannaa kadhatu jedhama. Tokko mishigii galanii kadhatu sayyuu kadhannaa yeroo dheeraa keessatti. Yaa Waaqayyo jedha. Manuma mataa koo keessa galfadhu naaf kenne jedhee kadhatu ture. Inni tokko immoo Waaqayyo jedha. Barrii natti bani waan gurguddaa naaf kenni waan kana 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 naaf kenni jedhetu Waaqayyoon kadhata ture. Waaqayyos beeka. Garaa namaa beeka. Otoo namaan kennin dura Waaqayyo waa beeka. Innaan namitti gaafa isaan mishigiidha ba'an gaafa isaan kadhannaadha iddoo kadhannaatti akkas ba'an namichi tokko bilbilee fi isa mana mataa keessa galfadhu naa kenna jedhu sanaan kottu jedhee waamee mana kasalaa waan mataa seensiftu kunoo kana qulleeffadhu keessa ciisee mataan seenee akkuma kadhatetti keessa ciisa ture. Inni sun garuu ilaala kadhannaasa kadhannaasa kadhannaasaa ilaala mana kasalaatti gale kadhannaasaatu galchee waaqayyotu galchee ta'uu hin taane. Inni sun garuu akkuma kadhate sana iddoo guddaa waan gurguddaan hamma har'aatti seenaa kana namoonni beekan jiru iddoo guddaa nama ga'edha. Har'a yoo taanaan waan ati kadhattuuf kadhannaa keetiif deebii Waaqayyo siif hin laata. Ati garuu maal akka kadhattu beeki. Ati garuu maal akka gootu beeki. Ati garuu eessa akka jirtu beeki. Yoo kana ta'e kan Waaqayyootu caala. Maaliif cal jedhe Waaqayyo? Maaliif na jalaa dide Waaqayyo? Maaliif kana godhe Waaqayyo namni jedhu yoo jiraate? Dhiisi calluma jedhe. Gaafa Waaqayyo calluma jedhu cal jedhe ati. Haleluuyaa. Waaqayyo waan hojjetu qaba waan ta'eedha. Waaqayyo waan godhu qaba waan ta'eedha. Waaqayyo waan ittiin ol si kaasu qabu hojjetaa jira waan ta'eef. Dildila ittiin mee kirikii ittiin ol si kaasu qaba waan ta'eedha Waaqayyo. Waaqayyo beekaadha. Meelaadaas kababa kiyaboo kan Waaqayyootu caala. Guyyaa Waaqayyootu caala. Harka Waaqayyootu caala. Obboleessa koo obboleettii koo kan akka Waaqayyoo hin jiru jedhee mul'iseen. Laamee Israa'eliif jedhe kan akka Waaqayyoo hin jiru jedhe. Gonkumaa siif illee mana keetiif illee kan akka Waaqayyoo hin jiru. Meelaadaas kababa. Isatu firdii sirrii kenna. Isatu waan gaarii hojjeta. Isatu waan bareedaa namaaf laata. Waaqayyoof galannaa ta'u. Waa'ee ishee egaa seenaatu dubbata. Waa'ee Haannaa seenaatu dubbata. Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Amma egaa Waaqayyoodhaan waliif kadhanna. Isiniin kadhadha Waaqayyoodhaan. Kan akka kee hin jiru yaa Waaqayyo. Guddaan akka kee hin jiru yaa Waaqayyo jedhaatii Waaqayyoodhaan amanaa na duukaa kadhadhaa. Alas keessas kan jirtan, dhukkubas kan qabdan, cufaa kan qabdanis, hiphoo garaa garaa kan qabdanis, maseenummaa kan qabdanis, hafuuratti foonittis jireenyi keessan kan isinitti hadhaa'e na duukaa kadhadhaa. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo firdii gaarii hin kenna. Waaqayyo beekaadha. Waaqayyo keessa garaa keessanii hin arga. Namni irra ilaala jedha macaafni qulqulluun. Waaqayyo garuu keessa ilaala. Waaqayyo garuu gara namaa hin ilaala. Iddoo dhiphina namaa hin ilaala Waaqayyo. Iddoo hir'ina namaa Waaqayyo hin arga. Waaqayyotu arga. Ija Waaqayyootu immoo gaariidha. Kan mamee nama akka akka namni nuuf ilaalu barbaanna yeroo baay'ee nuyi. Akka Waaqayyo nuuf argu yookiin immoo kan keenya kana mul'ifachuu barbaanna. Garuu Waaqayyo yoo argee kan kee deebiidha. Waaqayyo yoo argee ilaa kan nama dhibu keessaa nama yoo ta'e otoo ka'eeyyu isiniif godhe waggaa dhibba meeqatti isin haasa. Waggaa dhibba meeqatti odee waan xinnoo tokko anatu kana godhe kana godhe. Yesuus garuu jireenya nuuf laatee lubbuu nuuf laatee hin dubbanne. Egaa lubbuu nuuf laatee hin dubbanne ta'e wanta isinii godhuttis Waaqayyo hamma isin hin hamatu. Sinis waan biraa jedheeti sin hin neequ Waaqayyo. Waaqayyo Waaqa gaariidha. Waaqayyo Waaqa guddaadha. Waaqayyo Waaqa araaraati. Waaqayyo Waaqa jaalalaati. Nafaana karadhaa harka keessan kaasaati. Lafa jirtan harka keessan kaasaati nafaana karadhaa. Harki Waaqayyoo sin gargaara. Harki Waaqayyoo sin hiika. Harki Waaqayyoo sin dabarsa. Harki Waaqayyoo jireenya keessan hin hojjeta. Harki Waaqayyoo dukkana keessan hin ibsa. Ati sichi hin qaanoftuutii hin sodaatin. Yellaasifamtee lafan ilaaltu qaanii isa bara dargaggummaa keetii hin irraanfatta jedha macaafni qulqulluun. Ammaan booddee karaan keessan jireenyi keessan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan baname haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan baname haa ta'u. Maalaatoo sokoo papapaa kee amanaa na duukaa banan kadhadhaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin humna maqaa Yesuus keessa jiruun jireenyi kee galgala kana kan hojjetame haa ta'u. Inni Israa'el jireenya Israa'el lafee isa goggogaa hojjete sun jireenya kee lafa onaa kee mana kee hir'uu kee maqaa gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin galgala kana harka isa hojjetu maqaa isa hojjechuu danda'u irratti waama. Maqaa isa du'a mo'ee ka'e irratti waama. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenyi kee kan hojjetame haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin manni kee kan hojjetame haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyaan kee kan hojjetame haa ta'u. Har'a galgala kana kan hojjetame haa ta'u. Finyoon si qabe, wanti eebba kee qabe, wanti mana kee qabe sirraa kan cite haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirraan kutaa kan cite haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin wanti si qabe, wanti jireenya kee gadi qabe sirraa kan cite haa ta'u. Wanti nagaa kee qabe sirraa kan cite haa ta'u. Mataa keessan irraa kaasaati hamma miilla keessan irratti ofirraa gad xaragaa. Maqaa gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin har'aa kaasee wanta sirra taa'e sirraan xaraga. Hidaa sirra taa'e, ba'aa sirra taa'e maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraan xaraga. Sirraa kan xaragame haa ta'u. Amanaa na duukaa kadhadhaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraa kan xaragame haa ta'u. Mana keerraa kan xaragame haa ta'u. Maqaa Yesuusiin mul'ata keerraa kan xaragame haa ta'u. Abjuu keerraa kan xaragame haa ta'u. Yeroo kana yeroo bilisa ba'u isiniif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'aa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'aa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'aa. Carraan kee lafa itti qabame haa hiikamu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaan kee lafa itti qabame haa hiikamu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan hiikame haa ta'u. Amma barriin isinitti cufamee waan gootan kan dhabdan torban kun nan amana. Aboo Waaqayyo naaf kenne nan amana. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sinirraa kan baname haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sinirraa kan baname haa ta'u. Barriin tajaajilaa, barriin gaa'ilaa, barriin abjuu, barriin waan haaraa sinirraa kan baname haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sinirraa kan baname haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sinirraa kan baname haa ta'u. Dhiphina keessan jira kan jettaniif. Nagaan koo qabamaadha. Eebbi koo qabamaadha kan jettan. An nagaan dhabe kan jettan. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin har'a galgala kana kaasaati humna maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaa argadha. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa argadhaa. Nagaa isa caalu argadhaa. Mana keessan irratti nagaan haa ta'u. Bara keessan irratti nagaan haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoos. Oo laataa kababaam nan amanaa. Kadhannaa kana booddee waan haaraa abjuu haaraa nama dhaga'utu jira. Waan haaraa nama argutu jira. Nagaa haaraa nama ofirratti argutu jira. Mana nama fayyutu jira. Jireenya hadhaa'etu mi'aa. Mata soko boko boko mara shila koto kiya. Waa namarraa haxaamutu jira. Matoko baba kiya soso kiya mama. Sirraa haxaa Waaqayyo. Mashikaboo soko bora laba baba. Amana. Sirraa haxaa Waaqayyo. Noko baba baba. Sirraa bana Waaqayyo. Nakaba shikaboo soko mama. Nagaa sii kenna Waaqayyo. Laatoo soko baba. Ila ati sichi hin qaanoftu. Warra qaanii kee eegantu barana qaana. Warra ola shikaboo sokoboo koma mara tokko bodoo mama sheela tokko baba haleluuyaa jekaa soko baba dhagaa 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 Waaqayyotu mee sirraa waa bana. Lafa keessa gajjallatti ilaalamte keessa Waaqayyo mee ol si fuudha. Mashikaboo sokoo ol si baasa Waaqayyo gooftaan nakaa tokko bakiyamaa. Amma yeroon kun yeroo dhokachuu otoo hin taane yeroo mul'achuuti siif. Ila ergaa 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 nama dhagaa jirutu kun. Amma yeroon kun yeroo dhokachuu otoo hin taane siif yeroo mul'achuuti. Matoko sekiyama. Malo ameen jedha. Haleluuyaa. Ila ila keessuma keessuma nama sadi nama sadi yeroon kun yeroo gadii miti, yeroo dhokachuu miti, yeroo mul'achuuti naan jedha Waaqayyo gooftaan koo. Makaasoo matoko soko mama. Ila gurra dhagaa jiruuf, ila laphee dhagaa jiruuf, ila ila nama dhagaa jiruuf, nama amanaa jiruuf Waaqayyo akkas jedha. Gaaf tokko Naa'imaan yeroon kun jedhe yeroo ol ba'uuti. Siifis yeroon kun yeroo ol ba'uuti. Karaa kamiinuu haa ta'u Waaqayyo yeroo ol si baasuuti. Madaka soko baba ki ababa. Harki kee Waaqayyotti kennadhu. Ol kaasi harka kee. Maqaa Yesuus Kiristoosiin buteen si baasa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya kee buteen baasa. Lafa ati dhokatte buteen si baasa. Lafa ati itti dadhabdee jirtu buteen si kaasa. Oolaa paassi kama. Ifa wayitu namarra naanna'aa jira. La tokko mama ila tokko tokko maqaa keessan hin waamu abbaan arga fudhadha. Lafatti nan dadhabe, hafuuratti nan dadhabe, foonitti nan dadhabe, okkonomii kootu dadhabe kan jettu dhaggeeffadhu. Ila kun erga akkas jedhu Waaqayyo ifa isaa sii ergeera. Waaqayyo sagalee isaa siif ergeera. Amma galgala kana butamtee ol kaata. Amma ganama kana butamtee ol kaata. Lafa jirtu dammattee ol kaata. Haleluuyaa. Gaaf tokko gaafa hafuurri Waaqayyoo mee irra dhufu yaqiil ilameme maaltu tuqee ilma kees maaltu tuqeedhaan hafuura Waaqayyootu dhaqee isa jijjiire. Waaqayyotu dhaqee qabee isa kaase. Matokoo dababa balatoo dabagee amoo. Maalumaaf dhamaata diina koo, maaltu si dhiphise waa'ee koo? Gooftaa kooti kan na jaalate, ofittan seena manarfate. Isa harkaa na baasuu hin dandeessu, afaan qabattee maaf hin teessu? Ija isaatti buute siif foyyu, narraatti sin dhiisu Waaqayyo. Ndakkaassoo mata koo soko bakee aboora dabakee. Waaqayyo ijaa siif ba'a. Ila ergaan ila Waaqayyo ijaa siif ba'a. Nama ijaa ba'uufitu jira Waaqayyo. Dhugaa baatuu hin taataati. Maqaan kee waamamuun eegin eegin. Tokko tokkoon si waamuun eeginaa. Waaqayyo gooftaan mee haleluuyaa ijaa sii ba'a. Ijaa sii ba'a. Warra kaleessa eengadda sirratti dubbataa turan. Warra karaa otooti karaa qajeelarra deemtu sitti ga'isaa turan. Waaqayyo ijaa sii ba'a. Umma tokko si'a. Waaqayyo sirratti hin dhiisu. Waaqayyo kanaan booddee sirratti hin dhiisu. Ammas nan dubbadha. Waaqayyo sirratti hin dhiisu. Jalloota sirratti hin dhiisu. Hamoota sirratti hin dhiisu. Warra humni si gararraa ta'an sirratti hin dhiisu. Warri jireenya kee irratti ka'an sirratti hin dhiisu Waaqayyo. Ma tokko soko baba baba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan Iyyasuus Kiristoos jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Walitti deebinaa. Share gochuu, like gochuun hin irraanfatinaa. Maaliif dubbii Waaqayyooti waan ta'eedhaaf akkuma isin bira ga'e kana nama bira biras yoo ga'e gargaara, hin gargaara, gargaaruu danda'a osoo hin taane namoota hin gargaara waan ta'eedhaaf, hin hiika waan ta'eedhaaf gooftaan koo isin haa eebbisu. Faarfannaa kana itti fufnee yeroo hafe yeroo eebbaa yeroo galataa isiniif haa ta'u. Waaqayyo mana keessan jireenya keessan haa eebbisu. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Haleluuyaa. Ergaa araara isaatii namni badee nafu, namni badee nafu. Ilaa jaalala isaa abaarsiisee safuu, abaarsiisee safuu. Ergaa araara isaa namni lakkii badee nafu, namni badee nafu. Ilaa jaalala isaatii abaarsiisee safuu, abaarsiisee safuu. Rakkina jaalameen gaban firoonfadhe naman garaan beene gooftaatu na barsiisee manaan jaalala hiriyaa fi abbaarraa hin arganne naamana taasiseera biriiruun waaqayyo Yesuus ol galee maana koo abjuun koos milkoome fayyuun koos dhugoomeera isaamni bantaan koo isaamni bantaan koo isaamni bantaan koo isaamni bantaan koo anaaf isaamni bantaan koo. Sirraa haa banamu. Sirraa baneera. Sirraa baneera. Sirraa baneera. Sirraa baneera. Yeroo eebbaa yeroo boqonnaa isiniif haa ta'u. Eebbifamaa.